Maalan jira, jirraa, achumas Qeerroo Jirtuu tanfaan beekamta. Maqaan sunan miidiyaalee hawaasaa gubbaa jijjiiramee Qeerroo Jirtuu irraa gar Feerroo Bittuu. Inni garuu yoo hidhame illee nan hidhama. Meeqa barbaaddaa naan jedhe. Amma dandeessu ispoonsara na godhin jedheen. Hacaaluu Hundeessaa birri miiliyoona 20 mootummaan Dr. Abiy Ahmad yookaan paartiin Biltsiginnaa kenniteefi. Qeerroo Jirtuu jedhe malee Feerroo Bittu hin jenne. Lafallee manallee dhuu qabaachuu dubbatan. Mana iyyuu dhuu qabdaa dha Hacaaluu. Mana kam qabda? Biltsiginnaani gadi ba'anii Hacaaluu binnee turre. Agrimantii akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana gooneerra jedhanii gadaa ba'anii haa dubbatan. Madraki irratti gize seentuuf gize buutu maaltu si qunname? Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. An wallaala nama hin baranne illee nama barnootaan fagoo hin deemne. Fuulduraaf namooti shakki qaban. Hin mor- hin mormatin. Ati na basaasta jechuudha. Sin basaasu dhuga moo dhara? Tan callaa wanni naa jedhe. Shimallis ofitti na qabee erga goote bagatti cabsite naan jedhe. Maqalee marii Maqalee akka completely hin fudhanne dubbatte turte. Wanni sun ammoo. Har'allee hin fudhadhu. Hacaalu Oromoon saati amma bilisoome gabaabsi naa deebisi. Fardi siidaa dabalee sun farda Mililik irra taa'ee kunoo amma suura ka'e san. Farda hatame beektaa? Madrak irra cabsitee waan akkasi sun live irra dabarsu keetiif riski sun fudhatte jirta. Riski sun itti gaabbitaaf. Akkamittiin Caalii akkamittiin gurbaa na dhaga'uu didda jedhe. Caalii sanyii dhiiraa Caalii sanyii guddaa Kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufee hin arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaa lixxa ilma haa. Naannoo jiran keessa naannoo namni keessa du'u jiru kan namni baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromo. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguu irra caala Aya. du'a wayya beekta. Warri obbaafate warri du'e kun Aya. obbaafate. Farda badi Hacaalu farda farda wanni farda waan farda haasofta achi keessa waa arge. Namicha nami hattuu. Maalan jira jirraa amma immoo ees jirti sirba jedhu qopheesse obba'uu jiraa jedhan. Istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba. Doktar Abiy waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa'aa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkanii guyyaa irratti hojjechaa jirti. Oromoo waan adda waan fayyad qabdi. Baala gizee dhamte gizee hedduu atilleen attack waan godhamtuuf. Jireenya ofii mo'uun akka hin danda'amne gatiin beekeef. Waraanni inni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadin jira. Kanaaf deebiin kee maal? Qaamni miidhame immoo holy revenge jechuu danda'a beektaa. Sirba kan kee ka lammeessoo ka eegebe irratti jirra oollee barii arguuf gara nu ballisa yaa nuyi jette jirta. Ee jira waanti inni fayyadame. Abaarsa nafxanyaa fayyadameera. Jijjiirami Abiy Ahmad jalqabe kun wagga 2 keessatti ag deema deeme. Kara sirriir jiraa warri jedhin jira. Abiy Ahmad kara sirriir hin jiru dogongor gudda hojjachuu jiru warri jedhin jira. Kan keessa kan fudhattati. Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Har'allee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti.